Abbaa gaangee naan jedhu ilmoon kiyya bukkuuruu qorannatti fe'anii xaafiis anaan gurguruu. Kan saanii jedha mata dureen walaloo koo kan jalqaba irratti argamu. Walaloo kana yeroon isinii qopheessu ani komeediyaan Guzeeks Bohaarsaati. Sagalee qindeessuudhaan akkasumas idiitii gochuudhaan kan wajjin jiru immoo Ukaash Ahmad yookaan Okosh Stuudiyooti. Dhaggeeffannaa gaarii isinii baatu. Kan saanii akka bara darbee akka bara kaanii kan saanii keenya immoo kan qaanii. Kan saaniittuun qeesiin fidus sheekii keenya abbaan dhugaa maraatuudhaaf beeki. Dhiisuu wayyaa waa'ee warra kaabaa waa'ee warra dhaabaa kan ture dabareen dhiigan waraabaa warra olof harkisu mataan gaggabaabaa. Warra cubbuun dhugaa cubbamaanis nagaa warra nagaan cubbuu nutu wal godhe bagaa. Qabaanis eeyyee qabna nutis eeyyee qabna mirga dhuunfaa warra gowwaaf gadheetu imimmaansaa cuunfaa. Beeki waan dheengaddaa wanta kalee taate taphattoota dhugaaf abbaa waancaa nyaate akka dhugaaf dhiigee dafqa isaa lolaasee anumaa wajjinuu eenyu akka sirbee sireerra wal baase. Qeesotaaf sheekota paasterii waaqeffataa kan qaawwicha beeku ciisee dhaggeeffataa hayyuun jara doofaa taa'ee barreeffataa eenyutu eenyuuf yaadee moo eenyuun barbaadee si galateeffataa. Yaa konkolaachisaa ati hin madooftu du'a kootu seenaa keef ana sodaachisa. Ilaa silaa dubbannaan kan wayyu waa'ee qaroof hayyu dursa of hubattaa qaawwa kee cufattaa yoo qaawwi kee didee sumatti of shide of tasgabbeessitaa keen of jabeessitaa jennee turre silaa keenya ormaa filaa walitti biqilaa. Anaafis naagame numan hiraarame jireenyaan wal jibbeen du'atti haraarame naaf ta'innaa laataa abbaan wal qixxeessaa baqata dabeessaa gaaddisa gameessaa ani addaan wallaalus kan beekutti baree jabaan eegee leencaa jibbaam adda saree. Kan itti aanu immoo kayi guyyaa arii jedha. Kayi guyyaa arii ka'een falaasfotaa wajjin falaasomaa kan galeef yoo galee didaa didus homaa gurgaarii kan qabdu ati inni dhageessu kayi guyyaa arii bilaa shangateessu. Faana ishee dhayiitii fiiksisii argansi guyyaan sin dabarsin arii dabarsi. Hin dhaabbatin qarre qeerroo dargaggeessaa bakka irra dhaabbattu gaafa dulloomtu teessaa. Beekaan sammuuf humnaan guyyoota ari'aa taa'ees osoo ari'uu ciisees osoo ari'uu dhiheessaaf bari'a. Atis hin taa'inii kayi guyyaa arii dammaqii dafiiti. Yoo ofitti dhiboofte guyyaanuu guyyaa ishee oliif gadsi ariiti. Kan itti aanu immoo balbala sana cufi jedha. Balbala sana cufi milkii naaf fidi jettee dhamaatee daandii baaftee kaayyoof galma jaaruudhaaf joortee dafqa lolaaftee daandii filatte sanaan osoo eegdoonnee guutuu milkiin si duddus dhuftee balbala kee rukutu karaa biraatiin arguuf balbala sana cufi balbala biraa baasuuf wallaansoo keetti fufi jedha. Galatoomaa kan itti aanu immoo walaloo wadalli arrii tokko ofii isaatiif gaabbiidhaan jireenya isaatiif walaleesse tokko toora feesbuuk irraa kan argadhe. Abbaa gaangee naan jedhu ilmoon kiyya bukkuuruu qorannatti fe'anii xaafiis anaan gurguruu. Daakuu manatti galcheen kanan siphadhu daaraa abbaa gaangee ta'uu koo yeroon yaadadhuun aaraa. Dadhabeera jedheetoo dubbadheen beeku badaa natu kabaja dhabee dugdatti baatee madaa. Hamma yoomii garboomeen ormaaf dugdatti baadhaa alagaaf callaa galchee maaliifan girdii nyaadhaa. Baraan rakkina faarsee maa fayyaadhaan of goolaa akkuma fardaaf gaangoon lafa misirroo oolaa jedha. Galatoomaa.
guyyaa tokko bishaanni xuwwee keessa guutee gemmii gubbaa keenyaan irrimni isa fuute kan gemmii irra kaa'ee sossobee of dhabsiise bishaanicha waaduuf sumsuma jalatti abidda qabsiise bishaanni xuwwichaas osuma dhaga'uu beekaadhuma rafee osoo dhaggeeffatuu waatti ho'aa dhufee xiqqoo raasee urgufe sumsumni diimatee xuwween ho'aa dhufee bishaanni numa obsee hanga daangaa obsaatti taatee hunda dhoksee sumsumni diimatee xuwwichis gubatee bishaanni obsaan sun obsisaa dhumate osoo hin jallisin daandii koo armaan dura walaloo koo kanaa itti naaf xumuraa jedha walaloon inni jalqaba. Walaloon lammaffaa akkana jetti. Gaafa rakkoo natti iyyatti gaafa balloo na dhiibbatti lafee kootiin manshee jaartii foon koo dhiigaan bukeessitee girgiddaa ishee maragatti hanga qaawwutti nan beektu warra feetu maratatti. Ani afaan ishee hin beeku isheen koon dhageessu osuma na beekteeyyuu na beekuu hin dandeessu. Kamii harmeen akkanaa kan golli jallinaa harki tuullaa cubbuu akkamiin jaallatu moo akkamittiin jibbuu kan na ajaa'ibu wanta hunda keessaa jaalala isheetu anaaf jaalala jaldeessaa ilmoolee ishee boona dugda gubbaa ganna garaa jalatti baadhatti jaldeessi ilmoo fi addeensiin akka isheen agarree fi aduu bibbiteensi mee kottaa yaada koon harkaa fuudhaa maaloo wal dhamdhamachiisuuf walaloo jedha ogwalaloon lammaffaa ogwalaloon sadaffaan akka jetti. Kan innumaa bulu durirraa jalqabee of ta'ee dhaladheen of keessaa of dhabe gaaffii ofitti ta'a gaaffiin koo hundisaa namatu naanna dhoksee mee akkam godheen ofitti mul'isa maal jedhee naasaa malee yoo gungumu kan koo godaannisni lakkaameen dhumu hin beeku dhugaatti dheengadda kaleessaaf kanarraatti hin gaddaa abshaaleen abshaaltee an hayyuutti qoofti hayyuun osoo booyuu boorsaa fixe soofti wayyoo anaa qilxuu wayyoo ana guddichaa qabaa wallaaltechi ni qabda humnicha jettee hin rafin garuu kai yaadii of argachuun ooltu of keessa of barbaadi jennaanin yaada koon of barbaacha ka'e hin aarren gammanne of gundubaan ta'e isaa inni madhu isa kana boodaa dubbiidhaaf salphatu seenaansaaf fagoodha yaadaan of macheesseen michi ofitti ta'a ni bariiteen yaadaa ni dhiiteen yaadda yaanni yaada gaanseen sammuu koo qoccolaa of lolee dadhabeen naman arge lola. Ani fakkii arjaa gaariif nageenyummaa maraatuu fakkaadha barbaacha eenyummaa wantan ta'es godhes beeku wallaalus namni hangan of beekutti koo kana sababni jedha. Ogwalaloon itti aanu isin bohaarsaa isin naawwata jedhee kanan eege ogwalaloo arfaffaa. Tasayyuu argeen beeku bareedduu akkasii kan konkonni ulee shurrubbaan sheelasii maddiin ishee akka keekii ilkaanni asheetii sheeppiin ishee adduma lakkoofsa 8 guntunni ishee qabduuf ol na qabiin fedhu hidhiin bomboliinoo na cufadhaa jedhu akkaataan borooshee nama maraachisa anaan miti jaarsa gorora arcaasisa tasa ijaan argeen akka malee ta'e hin dhiisuu murteesseen faana dha'ee ka'e fiigee bira ga'us fedhii kootti machuu bira didee arrabni dubbachuu mucayyoon wal baruuf sodaadhee gidiru isheen ojursitee ana beekti duruu akkuma na agarteen fuula koo barattee buuzee koo naan jettee anatti maramte achii lama taanee haasawutti kaanee suuraa kaana jettee selfii 4 kaanee isa kaan hin himu isaa irra utaalaa xumura koof kan ishee dhaga'uutu caala osuma xabannuu fedhii koo naaf beektee sodachaadhuma kutaa siree naa wajjin oolseente. Anis gammachuudhaan dhabee wantan jedhu ki murteessoo ta'an kilik osoon godhu abaaramaan tokko alaayyaa dhufee buzee kayyi jedhee balbala urgufe yoo rifadhee ka'u mucayyoon hin jirtu wanti nama aarsu abjuudha kun martuu jedha. Kan itti aanu immoo siin du'a giiftii koo jedha kunis siin du'a giiftii koo jedha.
Siindoo giiftii koo siifa wareegamaa siifoo aarsaaf godheen gooticha jaalalaa jedhamee beekamaa mataa hanga miilaatti kan haalaan bareedu ilkaanni kolfuudhaaf qalbiin gammaduudhaaf kan dheebottee eegdu kan dubbattee arrabni tasa nama hin quuqne jaalalaaf gaarummaa kan faarsitee hin quufne miidhagduu waa maraa kan keessaa fi alaa kalaqa harka rabbii hundaan toleen talaa ilaa na amanii waan tokko siin sobu siif lubbuu koo kennuuf sodaa tokko hin qabu hin hirrisu hin cabsu kanan hirbuu galee addunyaa kanarra siitu hin jiru malee. Kan itti aanu argachuudhaaf laayikii gochuu akkasumallee viidiyoo kana hiriyoota keessaniif sheer gochuu warri keessummaa taatan mana kanaaf immoo subscribe gochuu hin dagatinaa. Eeyyee hamileen koomentiin keessan yaadni keessan hundisaayyuu hojii keenya keessatti ga'ee guddaa qaba. Buzeeks Bohaarsaa yookiin Buzawalam Asaffaati galatooma.